qabdi Leellisaa. Qoy qoy. Kabajaa wajjin qabnu isin jira. Ati qoy jaartiraa bitamta. Bitamta jaartiraa. Madda halak. Mana keessa dhuftee ndootu gaawaa deema alatti gabbaa godhutu ni deemu jaartii ta'e. Mee Waa. Deemu kaa. Obbo deemu kaa. Leellisaa wal lola jira na biratti mee haasa dha'u mee haana dha'u na biratti. Wal maali gaa? Maali yoo maal barbaade? Mee haana dha'u leellisaa. Maali gaa? Leellisaa mee haana dha'u mee haana Waan nama dabarsu sun ta'e. mee haana Maabeet dha'u. haasaa tokko wajjin qabnu. Boo kabajaa waliin gaddeen kaa nama kabajaa wajjin qabnu. Haasaa tokko wajjin qabnu. Leellisaa mee haana dha'u. Hiiki hiiki. Boo biyya gad dhaabbadhu kaa. Awoo hiiki ati. Hiiki na dura. Mee haana dha'u leellisaa si bira. Ati dakhala. Moo namni xiqqaatu dura kabaja qaba. Ati qoy jaartii is dakhala. Mee haana Na galchee qabna hin galchine. Badalee irraa tumamuu ni feeta. Waan xurgaa kottu Badalee irraa tumamuu feeta. Sababni hoo maali? Maal dhuguu isin? Mbiyya kana kunuun seentu Aboo na dura hiiki. Awoo gaddeen mee ana. Waay. Mee haana dha'u leellisaa mee haana boonsaa mee haana dha'u. Kabajaa wajjin qabnu naaf Leellisaa. Qoy qoy. Kabajaa wajjin qabnu isin jira. Ati qoy jaartiraa bitamta. Bitamta jaartiraa. Madda halak. Mana keessa dhuftee ndootu gaawaa deema alatti gabbaa godhutu ni deemu jaartii ta'e. Waay. Mee haana dha'u. Boonsaa mee Deemu haana kaa. dha'u mee haana dha'u. Obbo gaddeen kaa. Wallahi hin tuutu kam iddoo sana. Wallahi hin dhoytu. Wayyi. Mee haana dha'u mee haana. Haa kabajaa kan kana geessu. Waa gad dhaabbatu gad dhaabbatu maal ture. Eh? Dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Mee haana dha'u. Waan dhaggeeffadhu akka ilma namaatti. Mee haana dha'u. Kana Mana namaatti illee natti deemtaa sila. Mana Yeroo namaatti dhaabbadhu illee. dhaabbadhu kan Mana namaatti illee natti deemtaa. Siin baanoo. Mana waan natti taa'us. Boona na beekaa. Amalaatu siif geesse. Sirna goboo ati maaf si dakhala yeroo deema. Amalaatu siif geesse. Leellisaa kabajoo ni qabu naaf. Ee waan qabnu. Amalaatu siif Dhumte geesse. kabajaan. Akkam. Dhumte. Amalaatu siif geesse. Laal boonsaa mee haana dha'u si biratti. Bakka biraatti. Mee haana dha'u boonsaa si biratti. Dhumte kabajaan. Fixeetiin jira kabajaa. Boo deemtee baatu mana kiyyaa. Mee haana dha'u. Aboo deema tinurra. Hin baatu mana kiyyaa maal ta'a? Hin bahu. Ni baatu hin baatu. Hin bahu. Hin baatu. Hin bahu. Sin eeggadhu. Feerroo tanaan hin mataan fayyadamu. Aboo koo biraambi biraambi. Hotta. Biraanki maaloo? Awachi deemee na gadhiisi. Hotta hotta hotta. Biraanki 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 biraanki. Awwan gadhiisi haa biraanki kana dalagaa. Awwan irraa fi deemee jiru. Warra awa khayraa dalagaa. Biraanki si godhe wallahi biraanki laal laal kaameera laal laal kaameera laal wallahi biraanki si godhe. Kaamera kaamera shuf. Kaamera. Biraanki si godhe sin jee gaaboo saalaa biraanki laal kaameera laal. Daawwattoonni maariin daawwattoonni shuf. Nama agaraan as kaamera ta'anii nama agaraan. Awwa. Ashama harka fuunee hordoftootaa fi kabajamtoota keenya har'aan tana boonsaa biraanki ajaa'ibaatti dalaginee. Ara biyyi na lakkisi. Biraankiin tun akkuma milkooftu abdii firaa Hai qabnaa. kaamera sirri jira daawwattoota keenya. Maali gaa? Haa dhiifama Biraanki kana maali isin? jin dhiifama Biraambi jin biraambi. dhiifama jin gaaboo. Kabajaa boo akka ajaa'ibatti walii qabnaa miiku. Biraanki si goone biraanki. Biraanki si goone dhiifama jin Biraanki gaa'eera. kana. Way tasgabbaa'e haa kaamera. Yaa kita gabbaa'e haa biraanki si goone. Uummata as ilaaluu jira. Khayraa. Biraankiin teenya takkanaati har'aan tana milkooyne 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 Simoo isaan irra dalagaa. milkooyne moo milkooyne reena. Awwan biraanki fi jinniin beeku simoo isaan irra dalagee hin jedhu. Anaatu irratti dalage Isin irra milkooyne. dalagee? Hayyee isaan gasiif deebi'aati. Haadhi amman kana irraa. Ayyaa ara buufadhu ni deemna. Yalla ayyee daawwattoota kana dubbisi. Daawwattoota dubbisi gaa. Hin dubbisoo daawwattootaaf jinniin beeku deemaa mana yaabaa kana. Way Aboo boonsaa daawwattoota dubbisi. biraankiidha. Kaamera Shuf kaameraan kaameraa. jirtu. Kaameraan jirtu. Shuf kaameraa. Biraankiidha. Biraankiidhaan ji boonsaa. Way. Aboo daawwattoota Maali maali jaaman kana. Yalla ayyee dhaamsa dhaamsa kan kee himadhu dhaamsa kan kee waan feetu. Gadhiisa kana isaa. Maal dhaammatte daawwattoota keenyatti? Awwan gadhiisa Biraanki garaan guddaa biraanki kana. biraanki. Nu milkooyte biraankiin teenya. Awwa mucaan bayyanatuu dide ammallee ammallee bayyanatuu dide. Biraankiidha. Awwan biraanki kana. Akka ammaa bayyanatu. Boonsaa wallahi biraankiidha shofe. Shuf Awwa leellisaa. kaameraa. Shuf kaameraa. Amma wallahi simoo isaan irra dalagaa. Anaa sirratti dalage. Isin irra dalagee miti? Anaa sirratti dalage. Isaan kee siif deebi'aa miti siif deebi'aa. Ayyee waan dandeessi naaf deebifta. Hordoftoota keessanii sinummaa salaamata gaafadha. Gaafadhu kaatis. Way way way. Maaliin jaarsa bar waan hin hin beekneera. Ah hai hai. Garaan guddaa wal leellisaa. Haa Aboo gaafadhu daawwattoota keenya. Biraankiidha afaan Oromoon beektu boo. Ayyaa ara buufadhu. Buufadhu ara. Ayyii jaan gaawwan jettanii hin jaan. Jengaati. Biraankiin teenya takkanaati har'aan tana kun boonsaan hedduu takka aaree jira. Haadhiif hima isin gaafatu sumaan. Biraanki kana Yaa amma isinummaan jajjabeessaa hedduu takka aaree noo kaamerallee arguu didee jira. Alumaa horiyaa dhuftaniitu. Saddaquu didee jira saddaquu didee jira akka dhugatti. Kabajaa Biraankiidha. kana. Anis kabajaan baddee bahiin jeeni beekte. Ara buufadhu hammi biraankiidha. Iyyaa anuma maskota kanaan hin cabsee dha. Asii ala kana lafa buusaati oofaasi xaagaa kana rakkoo. Kiyyaa kana ammaan tana deetiin ammaa kiyyaa kana gaddoo qaqqabe kaameraa irraa. Awwa biraankiidha. Biraan bira awwa kottu mee kaameraa qaqqabii hoomee. Awwa cabsee hin xaagaa kana isin itti gabbaati gaddoo Biraankiidha kaameraa. kalaas. Kaameraa qaqqabii hoomee gurbaa hedduu takka aaree daawwattoota keenyallee dhiifama gaafatu jira waan ta'eef. Daawwattoota kan dura dhiifamaa gaafatu. Daawwattoonni haa dhiifama. Maal jedhan dhiifama isin gaafadhame. Haa dhiifama nu gaafatu gamma. Biraanki sirrii Anarra hordoftoota isinitti haaraa warra. Hayyama biraankiidha kaayitee hordoftoota keenya kana nutti naaf sirree. Silaa dhugaa hojii teenya maal goonaa miti. Hayya. Isin lachuurraan isin irraa kabala maalis qofaa miti. Inni kabalattoo si milkooyte yalla. Wallaahi wallaahi isin dhiisu. Hayyee ni kabalattoo si milkooyte Dafqa yalla. kana laalteen gartu qoy qoy bishaan kana laalteen gartu qoy. Aboo ati bichaan hin danfine nuti illee waliin danfine. Akka ajaa'iba milkooyte. Qoy akkanatti fiigin Yalla. garree. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi daawwattoota keenya. Nu Hundi milkooyte keessanuu jirti. bakka jirtanitti nagaa fi rahman rabbi illee isin irratti haa jiraatu. Kanaaf jara kana piraankii isaan irra dalagan kana karaa guutuudhaan qabadhee anilleen isaaniif dhufa. Nu faana turaa nu hordofaa viidiyoon kun yoo baay'ee isin gammachiisa like share Share, subscribe subscribe. comment godhuudhaan nu deeggaraa isiniin jenna. Jazaan keessan garuu Ni deebi'a. dachaan isinii deebi'a. Yoo ni dandeesse.